Ummaan keenya tun maashaallah haadha Oromoo jedhamti, jiraattu magaalaa Hargeysaa, haadha Jamaal jedhaniini. Maashaallah, namni Oromoo ta'e Hargeysaa jiru namni hin beekne hin jiru. Rakkataa fi dhabaa fi quufan hundi mana isii yeroo itti dhufetti beela bahee isii biraa deemu. Maashaallah, haala kanaan kun har'a maashaallah mana isiitti bashannanaa jirra. Asumaanuu du'aa nu godhaa fi umrii nu dheeradhu, nuuf jiraadhu, waggaa 100 ganaa nuuf jiraadhu jedhanii du'aa nu godhaa fi isinii jenna, obboleeyyan kiyya hundumti keessanuu. Maashaallah, kun haala kanaan haati Oromoo Hargeysaadha tun miidhagdee faayamtee aadaa Oromootiin akkanatti miidhagdee waan aadaa teenyaa tan dur irraanfannee hattaa laaluu dandeessan, agaruu dandeessanii akkanatti nu garsiisaa jirti. Aadaa mana isii dhufnee kun har'a haala kanaan akkanatti wajjin bashannanaa jirra. Maashaallah, maashaallah, irraa jaabbaleen kiyya. Akkuma agartan kanatti kaa kun ummaan teenya mana isii jira, har'a haala ajaa'ibaa kanaan tasgabbooftee viidiyoo narraa waraabaa jette. Haala kanaan akkana irraa waraabne, maashaallah, shaashambaa jennee taphachaa jirra. Shaggooyyee teenya irra kaayyannee shaa jennee taphachaa jirra. Haala kanaan akkanatti kunoo maashaallah obboleeyyan keenya kana waliin haala kanaan kun akkanatti shaa jennee shaashambaa jennaan ummaa teenya. Maashaallah, mabruuk. Kunoo jimaas akkasumatti ibidda keenyaas, maashaallah, buqqee teenya, alaabaa teenya aadaa Jimmaa fi alaabaa Adda Bilisummaa Oromootiin akkana faayamtee argamti. Faaya umrii isii dheertuu Rabbiin nuuf haa faayu jenna. Maashaallah, maashaallah, mabruuk jennaan ummaa teenyaani. Kunoo haala kanaan mee akkanatti ilaalaa, jas baay'ee nama jedha. Gammachuu isin qabdu keessa hattaa nutillee gammanne keef wallaallee gammachuu isii keessa sa'a 24 waraabaa jirra. Kunoo akkanatti maashaallah irraa jedhame. Maashaallah, maashaallah, tunis nun dhufte. Bilisummaa, bilisummaa, barri bara bilisummaati, maashaallah. Amara kalu, kalu, Ammarra deebii umma waan jette sammee kam jette? Waa'ee. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa alaikum salam. Ayyee. Obboleeyyan keenya kajaallawwan qabsoodha. Nu jiraadhaa, ulmi isin haa dheeressu. Salaamtaan tiyya qilleensa irratti isin haa geessu. Salaamtaan inni isinii godhu Oromoo hundaati. Maashaallah, ayyee. Nuti isarraa Adda Bilisummaa Oromoo keessaas turre. Akkasitti ammallee warra jaallawwan qabsoo ilaa paarlaamaa. Mallas Zimbaal teettee dhufte san aanaa takka kunooti. Maashaallah. Seenaan dhagayuun ooltanii. Maqaan kiyyalleen haadha Meetoo, haadha Dabbaal Mootii Gaaraati. Maashaallah. Warra Bakar Waareeti, dubbiin ciroo dhumti arrata Oromoo bilisoomaati. Maashaallah. Anilleen haadha Jaarraa Abbaa Gadaati. Wanti umma. Warra waan gaya. Manyoo. Haroo tarkaanfii keessa caayaa jala warra wajji ture jechuudha. Ni jaalannaa. Jaarraan kiyya jaala qabsooti. Gaafa gartee lola qaancaa je'an. Kan Oromoon mancaan baate. Kan Amaarri irra albahe. Kan akkasitti isaan albaatii qofaa guutan. Ayyee. Gaafa sanii seenaa jaarraadhaa takkaa lamaa miti, gara haadhaattu eebbifame osoo hin dhalatin. ኧረ ጠመንጃ የመንግስት ነው ልቀቅ። አማሬቹ እንደ ቤይና አንበሳ ኧረ ድንጋይ አይደለም ይሄ አንበሳ ጃኒ Ayyee. bakka jaarraatti qabsoo jala ture. Gaara saaxaruu jaanii jaarraan asiin kute jennaan beerri rima ofirraa haranii Ayyee. kan hunda beeyna. Gaafa lola gartee Jaarraa Abbaa Gadaa godhee lola qaancaa kan asiin siyaa barreen dhanga Shawaa Hawaashitti biitti jee ummata san hunda sargogabbii jedhanii Jaarraa Abbaa Gadaati kan deebisee. Akkasitti nuti warra gaafa san waan gaya Arroo arroo. turee har'aan tana akkasitti Bilisoomnaami. har'aan tana gaafas akkam jechuu turre, suuta suuta ankaatee suuta suuta ankaatee bilisummaan teenya dhugaa taate. Imala ilbaate gaa jennaan. Maasha Allah hayyee. Teenya dhugaa taate gaa. Maasha Allah hayyee. Amma uummanni dhagee. Nuti Haile Sillaasee taphannee. Sah. Wadaajoo fa'aa malee gadda du'ee. Maasha Allah. Rabbi irraa haa Galatoom. Amiin hayyee. Akkasitti warra harroo tarkaanfii ture nuti. Akkasitti tarkaanfii takka Oromooti. Harti maayaa guutamte. Akkasitti Abiyyi ammaan tana Abiyyi dubbii qola keessa waade kana dhiifama kadhannaa Abiyyi bira dhaabbadhaa. Abiyyii fi Jaalmarroo marii sabaa obboleeyyanii galanni Daawwit Ibsaalleen hin badu haa galatoomu hanga qabsoorra dulloomee ammaan tana irraa nurraa fuudhuu qabdan isin. Isin nu bira dhaabbachuu qabdan qeerroo fi qarreen. Amaara dukkatti kan Jiraadhaa. Amaarri faanti dhukkee eegeen bukkeedha. Amaarri dachiin citteeni. Karaa yaa wallaale. Duraanuu Oromitichaa goojjoo teenya jee goojjoochi ijaaradhu jeeni. Gondar jeetichis. Goojjeen achi teessi. Akkasi seenaa Oromticha jalaa hattee Itoophiyaan talti ja'an nu gabroomsite. Amma immoo ayni keenya bahee jira. Oromoon leenca. Jalaa hiriirtu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Oromoo wal jalaa hiriirtu. Alaabaan keenya dachii samii nu buute akka aduu qabdi alaabaa haqaati. Maasha Allah maasha Allah. Mallattoo rabbii qabdi. Maasha Allah. Oromoo akka samiin rabbi haa dheeressu. Amiin, Akka amiin. dachiitti rabbi haa bal'isu. Amiin. Akka urjiitti rabbi haa heddummeessu. Amiin. Halkanillee akka ji'aan rabbi haa ibsu. Amiin. Akka uummata Oromoo aduu biiftuu baate rabbi haa godhu. Amiin. Akkasitti odaan dalatte odaa shanan jalatti. Amiin. Qilxuu teenya jalatti. Amiin. Ulaagaa teenya guuttannee. Finfinnee garaacha. Akkasi rabbi gannu haa teessisu. Amiin. Galma abbaa gadaati. Obboleeyyan numeefis rabbi jannata haa kennu. Amiin. Amaaraallee biyyee rabbi irraa haa xiqqeessu. Amiin. Haidhamallee hidhaa rabbi nu haa baasu. Amiin. Akkasitti arraan ta nuti Abiyyiin beeynu. Aliyyi Ahmad Alii dheeraa. Sayidina Aliyyiidha. Haablee 40 lole waan namni tokko hin fuudhe. Sani arraan tana bira dhaabbadhaan isiniin jedha. Waggaa 100 nu jiraadhu malee galatoom galatoom galatoom.